yoo nan barbaade malee guyyaa takka silkiin aan dawwalan irra dawwala bakkaas ni jijjiirratanii hanga ammaatti ittumaan dawwalu jira firraa jibbeetiin itti barreessee dadhabee firraa dhiisee wahuma akkanaa tanan irratti saafamina irra isaafamee na bira waan guddoo ta'e kana qofaa miti nama akkanaa hedduudhaatu jira kanadhu yoon jalaa dide osoo qabuun dhorkate naan jedha naumaan qabu isaan osoo qabuun dhorkate jedhinatti hijaa'urra anfirra akkaan teeteetuma isaan kanaaf furmaata ta'ee rabbiin galchiisisaa galchanii waaftee saaftu jedhumaan itti seenu yeroo hedduu namni ati gartee isaacha rakkattu kun namni ati isaacha rakkoo seentu kun siif rakkatu awwani na gammachiisu guddoon ijoolleen san silaa hojii irraa ni ari'amti nama lama sababa an isaaniif liqii fuudhee waan san irraa bakka deebisuutiin isaan hojii irratti hafuu isaanii na gammachiisa isaan garuu isaan rakkachuu san isaan hin yaachiftu waan ta'eef hanga ammaatti wanni kasiisan ni jirti alaa kulli haal intaltii garaa laaftu garaa jaarraa namni ati yaadduuf siyyaan kana keessatti hedduun rakkata rakkooti jan ol baasee kubaan as dura isiniin jee himuun fedhu wahuma jabaate hangasuu na dubbise garabbiin na dubbise jeetumaan firraa if jajjabeesseetuma dhufee isin dura taa'u jira malee magaalaa tana keessa on gabbee nama laaluun sodaachuu jira boo'insa kiyya ka ol beesanii jecha wallaahi guyyaan miidiyaa irratti maayikii na jala qabanii waa'ee Sheek Jamaal Aliyyi hoggaan dubbadhuun miira keessa gale Sheek Jamaal nama qalbiiti jedhee kana jabeessuu irratti fuuldura na dhiibuu irratti shoora olaanaa taphatu hedduunaaf dhimmama hedduunaaf cinqama tasaa irratti yaachisa roga hundaan nama na cinaa dhaabbatu nama akkaan rakkoo keessa jiruun osoo eegarabbiiti isaan qabaachuu baaddeen gabbee uummata duratti daawwaadhaaf dhaabbachuu hin dandeenye nama sani waan ta'eefiin gaafa maqaa isaanii kaasu miira keessa galee boo'ee deeggadda. Boo'insi kiyya san gaafa ol beerraa kaasee guyyaa tokko nama dura dhaabbadheen salaachifne qaanfadhee jechuudha. Namaan firnaa nagu jira wallaahi masjidaan dur itti salaachisu galgaluu namaan nagu jira sodaadhee uummata dura dhaabbadheetu gaafaan salaammadhee gaggara galu uummanni kun fuula keessa harka maal naan jaajeetiin ifi saffii keessa dhaabbadhee uummata duwida galee nama firraa naqee salaachisu jira sadarkaa san gubbaan ga'e dirqiin saba loon qabdu janii dirqumaan naas baasee hangas na dubbise hanginiin dubbadde sanuu na qaanfachiisee hin baan alaa kulli haal uummata kiyya uummata namaa hubatu ummata namaa beeku biyyoota garaagaraa irraa dawwalee namni naa dawwalu hundi ni booya gaddatti dhagahame natti ibsateeti akkuma reefu jee waan kan nutu natti xiqqaatteecha waan silaana bira guddooti isaan xiqqaatteechaadha waan biraa waan godhan dhabanii osoo lubbuun teenya irra hidhaamteecha akkasii kan nu jiranii hedduu takka naa galatooma ulfaadhaa jechuun ni barbaada waa'ee xiyyaanarra sheekatiirfaa yoo dubbatan gaariidha hanganumaan jaa uummata xiyya hedduu naa galatooma isiniin jaaladha hangaan dur isin jaaladhu caalaa wallaahi maan isin jaaladde wareegama narraa barbaachisu amma yoon isinime edo saayiboota kiyya tokko dhufanii maasiitii irraa na bira bulan odoo isaan na bira ta'anii akkaawwantii gara shanii natti ergame kun kitaaba naabiti jaa kun bilbila naabiti jaa kun ni rakkadde waan ittiin soomanu jaa kun maal jaa isaan kan hundan gara rabbiin naa laaffisetti wahuma isin ergu jirtu nanarraa amma inuuni jirti jeef irraa erguufi jiran baana gaafaan umaan qabne san ammoo liqiin fuudhee gaafa teessanummaan tunu na bira jira liqiin fuudhee akkasitti nama natti waajuu kana ergeefi kasi firraa waliin ga'a amma tokko eda nama tokko dawwalee waa naa ergi jeeni namni sun akka waan biloo godheeti narra dawwaleeti abalurra dawwaleeti waa naa ergi jeeni biloo na godhe niin jaaladhaafiin gaafadhe maa biloo na godhe jee lolee narraa cufachuu dide balaa biraa buusee bara niin jaaladhaa sagalee isaa malee hin dhageeffadhu akkami kan na godhe jee lolaan baane anis ammoo hoggaan hin qabu dhaba kiyyaa wajjin rabbiin na beekani na beekullee baatu silkii irra cufadhe akkasuma naan jaame waanjuun na dhageema hin qabu jeef irraa oofuun natti ulfaata jalaa'il jechuullee na ulfaata biloo godhuullee na ulfaata akkanan itti jiru rabbii beeka isaan hin beekanii zanniin abbaduu irra arrakkadhee isaan rakkoo abaanii jeetiin namarraa fuudhee rakkoo akkasii wal bira qochiisaa ture alaa kullee rabbiin akka silaa uummanni itti nu yaadu san maqaa keenya mataa keenya irra guddate kanaa fi mataa keenya rabbi olaa gad ta'eessu isinillee du'aa hin godhan isinii jaa hedduu naa galatooma waan hin juun qabu kana caalaadha ulfaadha inshaallah isinuma galatoonfachuu min ol bee naa galatooma naa ulfaadha rabbiin kiyya haa galatoomu ka isin obboleeyyaniif naa kanne eega rabbiiti isinilleen kumkuma naa galatoomaan isiniin jaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته obboleeyyan kiyya ustaada gaggeessuun nuufillee fala hedduu gaddine gaddii gadda obboleessaati allahu fi cawni alcabdi maa kaana alcabdu fi cawni akhiihi jaan rasuul alayhi salaatu wassalaam arra ustaada keenya gargaaruun ifuma gargaaruudha an akka nama tokkootitti isa birattiin arkamaa kiiloomeetira hedduu deemeetiin isa bira dhufe wannin dhufeef obboleeyyan kiyyaa yoo jiraate wooma takkaa fi lama qofa sammaali
ilmina ma akka gurbaan daaroo la buujee sani arra gartee obboleeyyan kiyya warri gastii gubbatti argamtan obboleessa kiyya Dr. Aslii irraa eegalee namni yookaan gurguramu taate har'a ustaariyaa gurguraati deeyni obboleessa kiyyaa kafala wallahi halaaliif godheetiin jira wanni deeyniin akkuma gartee duniyatti illee salphina qabdu akhiratti illee salphina qabdi kanaaf obboleessa kiyyaa Aslii warra asirra jiru kana atummaan naaf afeeri isaan hundi salaamtaa yaanii kallattiidhaan gara deeggarsaatti seennee hawaasa keenya du'aayii godhaaf inshallah irraa hafallaa teettuun qaba bakka namni itti gurguramu nu geessaan gurguraa billaahi alaykum. Okay, akkana goona amma akkana goona namoonni mobile banking qabdan nama 13,300 jirtan mobile banking namni qabdan homa suura keessanirraa isinirra hafee fi waan niyyattan jiddu isin galee miti deeyni kana keessa karamadaana kana keessa iidaaf waa bituu barbaadu jira waa goggodhachuu barbaadu jira kawaadaan useentan gurguddaa san itti dhufnaa amma chaalenjii 500 waan amma qabdan irratti mobile banking ol baafadha akkaawuntii isinitti himna silkii sagalee saayilantii irraa baasa Riyaad harkatti waan amma harka isaaniitti irra seenuu barbaanna. Mobaayilii qopheeffadha namni 13,300 jirta warri mobile banking qabdan amma galchuu dandeetta jechuudha biyya alaatiif biyya keessallee silkii qopheeffadha. Silkii qopheeffadha hundi keessan. Ustaaza isin immootu akkaawuntii isaanii nu qaraa. San booda gargaarsa kaan iftaan galchuutti deebi. Ka harkarraa amma xiqqasho chaalenjii 500 barbaanna waan ta'eef. Walitti 5,000 akkaawuntii jala kana barreessuurraa akkaawuntii wanna asirratti wanna godhi taag godhe akkaawuntii barreessa asirratti gubbaa isaanii kanarratti. eessatti? Afaaniin himu? Afaaniin himuu irra laal asirratti jechuudha bakka qalamaa kana gattu kiiti xirsii barreeffamtuuntu jira barreessi. Mubaarak ni beekaa ol galchi. Kan Aslii barreessuu qaba haadha waan Mubaarak lakkoofsa tokko barreessa. Akkas wayyaa. Ililli wayiidhaan Mubaarak. Mubaarak ililli ol darbe. Bakka qalamaa kana gadi tutteetiin ashaangulliitii keessa osoo hin galin bakka barreessan. Ayyee galchuutti hin jira ayyee qabe. Ayyee Aslii nu barreessi atiif gubbatti. Eessatti barreessa?